الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan khayrii gaariirra walitti dhufne, zabana gaarii keessa waan gaarii irratti haasawni dharroora yaadachiifni irraa dubbatuu deemu amma maqaasidil hajj, khamsatan min maqaasidil hajj, waa shan hamilamaa hajjiirraa kate kajuu kana keessaa inni dura hajjii maqsaduhu al-uzmaa aw min maqaasidil hajji manaafi'ul hajji waan jiru, hajjiin faayidaa duniyaa aakhiraatiif godhamee kaju. Quraana irratti Rabbiin keenya nu dubbatee waa'ee kana Nabi Ibraahim irraa, Nabi Ibraahim ajajee: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم. محل شاهدا أسلال وأذن beeysisi jee Nabi Ibraahimiin lallabii jeen, yaa ilmaan Aadam, hajjii Rabbiin isinirra dirqama godhe, hajjiif owwaadhaa jii lallabii jeen. Wa'adhinii lallabii Nabi Ibraahim san lallabbii san wanni lallabduuf liyashhaduu allaamu litta'liil muta'alliqatun bi adhin, adhinii kanarra raaftee beeksisii hajjii akka dhufan wanni beeksiftuuf liyashhadu hajjii tana akka liyashhaduu liyahduruu akka dhufaniif, faayidaa isaanii akka dhufaniifiin akka arkataniifidha. Akka faayidaa isaanii arkataniif hajjii beeksisiidha. Kaamma hajjiin owwaatuun faayidaa duniyaa akhiraa akka arkannuufidha. Kaamma mana maqsanni isaa tokko shaniin jelaan tokko keeysaa faayidaa duniyaa akhiraa arkatuudha. Wanni hajjiin karaa godhamteef, hajjiin wanni godhamtuuf faayidatu daareeyniidha. Tokko faayidaa biyya lamaaniiti. Faayidaan biyya lamaanii kun hadiisa tokko hassana Sheekul Albaaniin hasan godhanii akki jiru: الحج والعمرة ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد. Akkana kuno hajjii fi umraan miskiinummaa fi dilii ni dhabamsiifti, ni baafti. Hayyee, miskiinummaa fi dilii ni baaftii je. Akka buufaan sibiilarraa udaan baasutti, dandii baasutti, akka buufaan waan tumtuu biraa sanni beeytanii, akka buufaan dandii sibiilaa baasutti hajjii fi umraan dilii baafti tokko, miskiinummaa baafti lama, dilii fi miskiinummaa baaftii jechuu jala diliin gizee sirraa buute qixaaxa akhiraa jalaa baate, miskiinummaan gizee sirraa buute qixaaxa duniyaa jalaa baate. Maaltu si hafe asii achi? Haya, mee diliin qixaaxa akhiraati haa jennu, miskiinummaan qixaaxa duniyaati haa jennu. Miskiinummaa fi dilii dhabuuftii hajjii fi umraan akka tumtuun buufaan dandii sibiilaa buusutti. Hassanahu Sheekul Albaanii hadiisa. Ahaa, manfa'atuhu al'uzmaa, faayidaan isaa tokko liyashhaduu akka dhufaniifi manaafi'a lahum, faayidowwan isaanii akka arkataniifi. Faayidaan nuti arkannu yaa Rabbii keenya maal fa'a? Hedduudha. Kanarraa tokko araarama dilii, qixaaxa akhiraa jalaa baata, miskiinummaa jalaa ba'uu, qixaaxa duniyaa jalaa baata, qixaaxa biyya lamaanii, cinqii biyya lamaanii jalaa si baasuufiin hajji siyaame jee kaa Rabbiin. Hajji owwaadhaa wanni yaame siin je'eef. Liyashhaduu, liyahduruu, allaamu litta'liil akkana. Galeemii kun amma faayidaa duraati taakka. Hamilamaa hajjii keeysa inni lammaffaadha. Hamilamaa hajjii keeysa inni lammaffaadha. Ta'miiqul istijaaba Rabbiif owwaatuu kana gadi fageenyaan qabaatu dhaafi jechuudha. Tokko faayidaa duniyaa akiraati. Inni lammaffaa Rabbii fi Rasuulaaf owwaatuu ow shari'aa Rabbiitiif owwaatuu Rabbii keetiif owwaatuu kana gadi fageenyaan qabaatu ow gadi fageenyaan akka arkattuufi. Gadi fageenyaan lubbuu tee keessatti akka arkamsiiftuufi. Shari'aaf owwaatuu akka arkamsiiftuufi jechu. Inni lammaffaa dura faayidaa biyya lamaaniiti. Katti aanu ta'miiqul istijaabaa. Rabbii fi Rasuulaaf owwaatuu ow diin Rabbiitii owwaatuu ow qaalii Rabbii godhuudhaaf owwaatuu kee gadi fageenyaan if keessa dhaabuu. 77tti hin jenne laal. Utubaa kee 77tti dhaabne hoggaa jedhan beek. Sirri gad si fageessineeti ziq si gooneedha haasawa afaan keenyaati. Ta'miiqul istijaabaa wanni ati naa qabattummaa gadi fageenyaan Rabbii fi Rasuulaaf owwaatuu irratti akka leenjituufi. Rabbii fi Rasuulaaf owwaatuu, diin Rabbiitiif owwaatuu irratti if leenjisuu. Faayidaan lammaffaa. Wadhaalika yashhadu fi qawlika ow fi qawli Rasuuli sallallahu alayhi wa sallama ow fi qawli al-haajji muttabi'an li Rasuulillah. Kanaami khudhu anni manaasikakum labbayka Allahumma labbayka labbayka laa shariika laka labbayka innal hamda wan ni'mata laka wal mulku laa shariika lak. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Faaruu daangaa hin qabneen si faarsan. Alhamdulillah. Hadiin akkanaa karaa godhe. Hadiin kana karaa nuu goote. Alhamdulillahi yaa rabbi. Ka lammaffaadha labbeeykaa jechuu hajjiin hogguu hidhannaa ta'abiira irraa gootu. Laal laal. Cibaaraa niyyatu dukuuli fi nusuk. An itti seenee kee tirraa ta'abiira godha. Irraa fassara irraa dubbata. Amma hogguu hajjii hidhattu labbeeyka jetta owwaadhe jechuu. Ahaa Rabbii fi Rasuulaaf owwaatuu irra si leenjisuu irraa jala jira. Quraana irratti aayatara kalaama Rabbii keenyaa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaaba walam yaj'al lahu iwaja. Laal laal ka kana nuu buuse alhamdulillah. Qur'aana kana keessa beeksisii lallabii Ibraahimoo ummanni akka hajjii dhufanii jee bar. Lallabbii Nabi Ibraahim san wa'adhin san deebisaan isii. Labbeeyk Allaahumma laka labbeeyka. Yaa Nabi Ibraahim yaami jenna. Yaamina gaafasii owwaatu sun qadaratti kasii dabre shari'atti ta'a irraa fassarta dhuftee. Yoo dur Rabbi sii dabarse dhufteet irraa fassarta. Hunoo owwaadhe Rabbii kiyya jetta bara. Hasawa bareedaa akkana agarte. Labbeeyka Allaahumma laka labbeeyka labbeeyka laa shariika laka labbeeyka. Inni kun amma owwaadhee kanarraahi darsii fudhatta. Hayya ala salaa owwaadhe. Wanni kanaa haraami owwaadhe. Wanni kanaa waajiba owwaadhe. Wanni kanaa sunnaadha owwaadhe. Wanni kanaa karaahaadha owwaadhe. Kun istihbaaba owwaadhe. Asirraa qiyaasa darsii gayaa leenjii geessuu tamriin kana fudhatteeti Gizee hunda amrii Rabbii. Diin Rabbii gizee dhageesse. Diin Rabbii gizee dhageesse owwaadhe yaa Rabbi jechuun akka waan sirraa eegamuu. Hayyee asirraa hin qara'e jechuudha. Asirraa na qaraasise jechuudha. Hajjii karaa godhuun Rabbii kiyyaa asirraa leenjii fudhee gizee hunda in amartanii sam'a wa xaa'atan laka Rabbii wa in nahaytanii sam'a wa xaa'a. Yaa Rabbi natti himtu nin dhugoomsa na dhoorkitu nin dhoorkama na ajajju nin ajajama bi ayyi shay'in ta'murunii mee maalin na ajajjanaa si ajajamaa ana gabrichi kee hajuu hamileen isaa laal ah. Silaa Rabbi umrii akkasii nu jiraachisee kam. Alhamdulillahi danda'aadha Rabbiin. Asirraa fuuteeti. Namni labbeeyka Allaahumma laka labbeeyka jee salaata yeroo irraa dabarsuun irraa ni eegama. Asirraa fuuteeti namni hajjii keessa labbeeyka jee haraam ganaa isarraa harkamuu ni qaba. Namni hajjii keessa labbeeyka jee shari'aa Rabbii irratti duuba kun shari'aamii falmaa godhuun irraa ni eegama. Labbeeyka jenna haasawa tokko tokko keessa laan nama qaceelaa jaartii fi jaarsi, saahibni khaadimni, saahibaa fi khaadima baluu baluu hoggaa jedhan labbeeyka jee tolchuu beeke, kabajaa beekan. Owwaadhe owwaadhe labbeeyka hidhannaa hajjiiti beekan. Labbeeyka owwaadhe yaamina Nabi Ibraahim hagaafasii arraan deebisaatti kenna. Labbeeyka owwaadhe. Aha, asirraa naa kaasigaa. Zakaadha, salaata, diin Rabbii kana min awwalihii ilaa aakhirihi bakkatti agartee, diin Rabbii kana min awwalihii ilaa aakhirihi bakkatti dhufeetiin labbeeyka qaraatii asirraa hin fudhee gana inshaa Allahu ta'ala an Rabbii kiyyaaf owwaadhe jechuu na beeksisu, na qaraasisu kana obboleeyyan. Haaya, hamilamaa hajji irraa inni sadaffaa iqaamatu zikrillah, zikrii Rabbii arkamsiisu hamilamaan sadaffaadha. Leenjiin hajjiin karaa godhameef maalirra jirraa bara? Mal maqsuudu min alhajji? Hajji irraa maalii barbaadamaan? Risaalaa takkaan arke. Abdirraaziq Abdilmuhsin Albadr Maqaasidul Hajji risaalaa jettu hamilamaa hajjiidha. Achirraa inni sadaffaa iqaamatu zikrillah, zikrii Rabbii arkamsiisu. Zikrii Rabbii haa arkamsiifnu kun gaaf tokko hadiisa keessan nabiin keenya nu barsiisaniiti sallallahu alaihi wasallama Arafaa fi Jamratul Aqabaa dhagaa darbannaa kanarraa dubbatanii barinni kun iqaamatu zikrillah waa'ee hajjii kanarraa dubbataniiti iqaamatu zikrillaahi, Rabbi dubbatuu, Rabbi zakkaruu arkamsiisuufi. Rabbi dubbatuu, Rabbi zakkaruu arkamsiisuufi. Haa hadiisa tokko Imaamu Ahmadii odeeysa fi Musnadii. Hadiisa kana keessa sahaabaatu Nabi Muhammad gaafate jedhan. Sahaabaan Nabi Muhammad gaafatuun kun ayyu saa'imiina a'zamu ajran, kamii warra soomanaatu irra guddaadha gama galataatii jechuudha gaafii. Kamii warra soomanaatiitu irra guddaadha jechuudha. Kamii warra soomanaatiitu gama galataatii irra guddaadha jedhan. Faqaala a'zamuhum lillaahi zikran, warra zikrii irra heddommeessu jedhan. Ayyul mujaahidii, kamii warra jihaadaatiitu, mujaahidtootaatu galatatti irra guddaadha jennaan, a'zamuhum lillaahi zikran, warra Rabbi zakkaruu irra heddommeessu jedhan. Kamii warra hajjiitiitu irra guddaa jennaaniinis, gama galataatii warra hajjii kana keessaa kamtu irra guddaadha jennaan, warra zikrii Rabbii irra heddummeessu jedhan. Ka salaataa, ka sadaqaa, ka zakaa kana hunda dubbatanii gaafii keessa sahaabaan nabiin keenya deebisaa kennan, warra zikrii heddummeessuu jechuudhaan deebisaa kennan. Asirraa fudhattee Waabilu Sayyib Ibnul Qayyimi katabe kitaaba sanirra ka jiru, hajjii wal caaltii, ibaadaan guutu wal caaltii, hundisiitu akka abbaan zikrii keessa heddummeessuun. Amma ganaa gaa anwaa'a ibaadaa guutuu isaa fiddi asin nayixa. Ibaadaa wal caaltii akka abbaan ibaadaa san godhu zikrii isii keessa heddummeessuun, zikriin Quraana qara'uu, tasbiiha laallaal, istihdaar waahee Rabbi yaadannaa ju'u kana qalbiidhaan, arrabaan, qaamaan. Irra caalaan zikrii maa tawaaxa'a alayhi alqalbu wallisaan waljawaarihu ma'an, sadeen waan bakkatti argame janiin. Inni kun ka qalbii qofaati. Inni kun ka arraba qofaati. Sadeen reefu himee fi ka arraba qofaa, ka qalbii qofaa shan tahee argame Waabilu Sayyib Ibnul Qayyimi katabe. Darajaa zikriiti. Abbaa zikrii godhu san. Zaata zikrii kunis deebi'ee wal caala. Abbaan zikrii godhuus wal caala. Ka qaamaa, qalbiin, arrabni sadeen irratti argameetu irra caalaa isaati yaadu. ما تواطأ عليه القلب واللسان والجوارح معا waliin. Qalbii qofa, arraba qofa meeqa? Lama, sadii, shani jechuu. Ka Waabilu Sayyib irra jiru isa kana. Hayyee, koottaa. إقامة ذكر الله jenna. Asuma fuuteeti hadiisa tokko keessa Nabi Muhammad nu barsiisan صلى الله عليه وسلم. Hadiisa Tirmizii odeesse وحسنه الشيخ الألباني. Maal haju? Mee waan tokko irratti isin qaceelchuu jedhanii bar. Wanni sun haa irra isinii caalu. وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة. Ziqee meeta sadaqatuurra ka isinii caalu. Xilaata keessan qunnamtanii isin qolomata isaanii dhawuurra, isaan qolomata isaanii isin dhawuurra ka caalu, ma'anaan kanaa jihaadirra ka caalu jechuudha. إيه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال ذكر الله. Rabbi zakkaruudhaa jan, zikrii rabbiitii jan. Aha, akka jettu ibaadummaanuu asliin isiitu لذكر الله waan juuf iddiirra jaartabba. Ibaadaan wanni karaa godhamteef akkaana rabbi zakkaruufi, rabbi na yaadachiisuuf. وأقم الصلاة لذكري tafsiira garii irratti لتذكرني, akkana yaadattuuf, akkana dubbattuuf. Hayyee, haa إقامة ذكر الله jenne. Hajji rarreefu kami warra soomanaatii fi kami warra hajjiitii fi kami warra salaataa, ka zakaadhaa, ka sadaqaa kamtu caala, ka jiyaadaa, ka warra soomanaa kamtu caala jennee deebisaa bakkatti أعظمهم لله ذكرا. Haya, kana hadiisa kana sadee walif fiddee ibaadaanis wanni wal caaltuun akka abbaan zikrii keessa heddummeessuu ni goote. Ibaadaan wanni karaa godhamteef akka rabbi zakkaruu fi rabbi na yaadachiif, akkana rabbi yaadadhuu fi goote. Kana hunda wali qabaa isaa. مقصد الحج tokko إقامة ذكر الله. Haaya, inni afraffaadha. Waa'ee hajji maaliif karaa godhamee, waa'ee hajjii maaliif karaa godhame ju'u keessaa tokko تذكير يوم القيامة, guyyaa qiyaamaa yaadachiisuu jeniin. Wanni hajjiin karaa godhameef guyyaa qiyaamaa yaadachiisuu. Waa'ee hajjii dubbateeti rabbiin واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. مال شاهد أسلام واعلموا أنكم إليه تحشرون. Asirraa hashriidhaan alaaqaa walii qaba. Yaadachiisa yawmal qiyaamaa qabaa jan waa'een hajjiidha. Uffanni ihraamaa ka uffatan kun yaadachiisa kafana hundi isaa banaa ta'uu qaba. Makiixa uffatuun dhoorkamaadha. Namni huccuu hodhamtuu qaamaa waliin marsitu, qaama waliin marsitu uffate mahzuuraata dalagee, تلزمه أحكام أخر. Haya, haasawa keenya irra deebina. Huccuun ihraamaa tun akkaataan huccuun ihraamaa, akkaataan hajjiidha. Akkaataan ihraamaa ka dubbatamu kun, akkaataan ihraamaa uffataa kun ka dubbatamu kun maal fakkaata? Inni wanni inni fakkaatu huccuu kafanaaf fakkaata. Yaadachiis akka waan akkasii. Wali qabamni dirree Arafaa kaafama wali qabama ardii maashar fakkaata. Namni dirree Arafaa dhaabbatu maal barbaada? العتق من النار, ibiddarraa xaqamuu. Dirree maasharii yoomal qiyaamaa wanni barbaadamu العتق من النار, ibiddarraa dhiiroo bara hisaabaa fi miizaanni kiyya kam ja'a. Wannichi nama sodaachisu sani. يوم يقوم الناس لرب العالمين, guyyaa san wanni nama yaachisu. Hisaabaa fi miizaana. Asitti hogguunii fi Arafaa kana gizee dhaabbatan irra guddaan guyyaadhaa ka Rabbiin isa keessa ibiddarraa nama axaqu ja'an. Guyyaa yoomiiti? Guyyaa Arafaatii ja'ama. Guyyaan sun guyyaa Arafaati. Irra guddaan guyyaadhaa guyyaa Arafaati. Guyyaa Arafaa kanaa ja'ama ja'an. Guyyaa Arafaa guyyaan silaa irraa guyyaan irra guddaan guyyaadhaa ka Rabbiin irraa nama axaqu, ka irraa Rabbiin nama axaqu ibiddarraa yoomi ja'ama? Guyyaa Arafaatii ja'ama. Axaqamuudhaa fi ibiddarraa axaqamuu fi yoomal qiyaamaa namni hogguu qiyaamaa achi dhaabbatu bakka jettu kana yaada lama waliin tuquu jechuudha. Edaa asitti guyyaa Arafaa san yoon Rabbi na geesse gaafaan dhaabbadhe wannin an yaaduu qabu ibiddarraa axaqamuu. Itqii asitti hadiisarra dubbatame san ana yaa Rabbi kiyya ka axaqamuu fedhu sun anaa jechuudhaatu obboleeyyan keenyarraa hujjaaja Rabbiin fide hundarraa eegama. Tanaaf dhaabbannaa jechuu. Dhaabbanni dhaabbata san kennaa jechuu. Uffanni akkas kennaa jechuu. Bakka tana wanni dhaabbataniif itqiidha. Yawmal qiyaamaa dirree maashar namni hogguu dhaabbatu hisaabaa fi miizaana keessaa irra kajeelamaan isaa al-itqu minannaar. Arafa gizee dhaabbatan irra kajeelamaan isaa irra ammaas fadliidhaaf kachi dubbatame al-itqu minannaar. Haaya akkan yaadachiisa. Maqaa inni shanaffaadha min maqaasidil hajji hamilamaa hajjiirraa waan hajjiin karaa godhameef keessaa hamilamaan inni shanaffaadha. Tawxiidul ukhuwwa wa tawxiidul kalima. Obbolummaa banii Aadam iddutti, Islaama iddutti tokko godhuu gajjabeessuu waan jiru. Inni shanaffa'a. Haaya koottaa asitti. Gaaf tokko nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam gorsaniiti. Ayyuhannaas. Innakum min Aadama wa Aadamu min turaab. Laa fadla li arabiyyin alaa ajami. Ha? Diin akkanaa ka karaa nu godhe Rabbiin keenya alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ummata ilmaan Aadam isin Aadam irraa uumamtan jedhan. Aadam biyya irraa uumaman jedhan. Arabni ajaman caalu jedhan. Ajabni araban caalu jedhan. Hiikkaan kanaa banii Aadam kuni ilmaan abbaa tokkooti Aadami. Ilmaan haadha takkaati Haawa jedha. Ilmaan Haawaa Aadam janii bara. Asirra deebi'eeti warri maqaa sabaa sababsatee shari'aa Rabbii dhiibu akka Rabbi sodaatu. Aadaa Arabaatii jechuu ka barbaadu akka Rabbi sodaatu. Aadaa fi biyya tana namni ka dhufeef wanni aadaan jirtu. Nama tokkotu Feesbuuka kanarra waa barreesse namni sun akka gaarii na gammachiisa irra faxina namaati. Maal jee? Dubbiin odoo aadaa taatee jee. Silaa lammummaa fi sabummaa taatee jee. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Makkarraa Madiina godaanee Qureeshiidhaan lammii isatti jihaadan godhuu jee odoo dubbiin waahee lammummaatii fi aadaadhaa fi amantii shari'aa amantiidhaani aadaa teenya jijjiiran waan jiru haasawa tokko tokko jira ka afaan xahaara hin qabne dubbatu guutumatti keessa fageenyaan akkanaa beektan an kaniin irraa dubbatuu deemu waayyuu sirriitti dabaafannee beekumsa gaya iimaana gaya irra qabaatu qabna. Ka firinxiixee dallawa utaalee dhufeef magaazni kee sha godhee darbeechi buusuu ka danda'u ta'uu qaba. Barumsa. Wanni naasa'uuf kun barumsa. Dhiira akkasii akka taatuufiin dubbadha duuba. Shukran li rabbil aalamiin. Abshir. Ka diin rabbii dura dhaabbatu muruu yoo dadhabne maal goonaa'u silaa hoo. Asirra deebiteeti haasawa saniin ichi fixa haa. Namni faxinni barreesse sun ilmaan keenya saahibban keenya ijoollee teenya hunda keessan faxina rabbi isin haa godhu. Haasawa keessanii fi waan barreessitan feesbuuka keessan ibaadaa rabbii rabbi haa godhu. Laffaatiin nama hundaa bilaashii, laffaatii nama diin malee Nabi Muhammad irra laalladhaadha. Laallaal akkasitti akka qaaloytan duuba. Waa'ee Shee Adam Tuulaa irratti haasawa tokko kan hin dubbadhe, namni kun sababa maalii qaala'ee jechuu haasawa yoo feete, aalamni lafarra jiru sallallahu alayhi wa sallama jechuun maa karaa godhamee ji'eetiin si gaafadha ji'eetiin haasa'ee ture. Qaalommina irra qaceelche. Namni diin kana lafa'e qaaliidha. Ka hundirra qaaliidha. Ka aalamni hundi nagaa rahmata irra buusu san ta'e. Ulamaan ammoo waarisul anbiyaa meeshaa qaaliidha dhaalanii saniifi akkasi garte. Janaazaan mootota addunyaa wayii akkasiire akkasi. Haya, haa bira kunnu, diin kun qaalii. Diin qaalii kanaaf laffaa, obboleeyyan kiyya, ijoollee teenya shabaaba, akkanaan isiniin jaa. Ittiin aansa haasawa reefu dubbiin odoo waa'ee lammummaatii fi aanummaa taate, wahi Makkarraa Madiina godaanee shanyii isaa lammii isaatitti wahi jihaada godhaahii jee. Haa bara akkasi dubbiini. Jihaada ajama godhuu dura ummata irraa dhalate godhe. Ilmaatu abbaa ajjeese, abbaat ilma ajjeese. Quraana irra jiraa bar. Laal. Aadaa teenya balleessa. Sammuu nama naanneessa. Hisaaba irra wanni nama aarsuuf kanaaf beekadhu. Qad sami'a laa tajidu qawma yu'minuuna billah. Aayata kana keessa jira. Abbaa ilma ajjeese, ilmaat abbaa ajjeese. Walaw kaanuu aabaa'ahum oo abnaa'ahum. Dubbiin dubbii sabaatii miti. Ehee, akkas kenne taakka haya haasawa kiyyachiin fixa. Maal haju? Waa'een hajjiin karaa godhamteef dhaloota namaa tokko godhu. Isin ilmaan haadha takkaati, abbaa tokkooti. Namni tokko tokko hin caalu, sababa sabaati. Biyyaa fi shanyiidhaan namni tokko nama hin caalu. Illaa bittaqwaa, Rabbi sodaadhaan malee. Namni nama ta'uu wal hin caalu, dalagaa isaatii fi waan itti amaneen wal caala. Dhalootaan wal hin qoonnu, amantiin wal qoonna, shari'aan adda isinii baasa. Dhalootaan wal hin qoonnu, amantiin wal ni qoonna. Akkamitti? Quraana kanarraa deebisaa naa kenna namni aare. Beekumsa gayaa ni qabdaa, ansi niin qaceela. Ansi ajajama gama kiyyaa. Abshir. Shukran lak. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. Rabbiin isa isin uume, isinirraa muuminaa fi kaafiraa jira jee. Warra lugaa, warra nahwii biratti maaltu jira? Al-axfu yaqtadi al-mughaayaraa. Waan takka fiddee walitti axfii walii hidhuun gara adda adda jechuu kenna jee. خلاص، انتهى الموضوع, dhumee jira. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. Kana kunu mu'minaa fi kaafirri waliin qixxaa'u jee. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Waliin qixxaa'u jee. لا يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات. Waliin qixxaa'u jee. Nuti dhalootaan tokko. أنتم من آدم وآدم من تراب. Nabi Muhammadin nu barsiise, leenjisaan isa. Abbaan fedhe namni dubbatu guutuun isa jala deemuu qaba. Quraana irratti waan itti amananin namni bakka lamaa jee dubbate. Tokko miti, nuti amantiidhaan adda. Waliin qoonnuun dhalootaan tokko, gama kaaniin ammoo adda. Hunoo quraana amma dhageesse kana hundarraa deebisaa kennita. Si aarsuun barbaadu, adda waasii baasuun hin barbaada. Haa asirra deebi'ee haasawni sun mataan isaa ulamaan wahi niyatan. Namni jaahila ta'e immoo waan biroon niyate. Hangas qofatti irraa gabaabbatta. Ulamaa tahee namni nuti amantii waliin qoonnu jee waan irraa niyate qaba. Akkasuma bira kutta. Wallaalaa ta'ee kajee immoo dubbiin dhoorkaadhaa akka quba qabaatta. الولاء والبراء يا ويلك halayyaan seeniin sii hime ani. لكم دينكم ولي دين, wajjin na wajjin qabdanii isinii wajjin qabu, walitti hin qabnu. Jarri kun lamaan لا يستويان, waliin qixxaawanii. هل يستويان مثلا, namni waan biroo gabbaruu fi karabbi gabbaruu wal qixxaawaa. Wal hin qixxaa'u. Suuratu Zumari kunis amma. Kareefu suuraa 3 keessa jira. Alaxfu yaqtadi almughayara kaaya warra lugaati akkanaa fi akkana kasiin jiru suuratu Taghaabun. Quraana irraa deebisaa kennu aaraa'aatti dhiisi. Yaada namaatii fi abaluu kanaa abaluu an abaluu himutti hin jiru. Kitaaba Rabbii akkanaa fi akkana jala muri. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Gaafa dhaloota deebite ilmaan haadha takkaati, ilmaan abbaa tokkooti. Nuti ka lafarra jiru kun moo ee ilmaan haadha takkaati, ilmaan abbaa tokkooti. Hiikkaa akkas juusan qaraasisuufi aalamni kun duuyda dachiirraa shanyiin banii aadami ja'amtu ka asirraa dhabamte hin jirtu, barbaaddeen dhabdu. Hiikkaa ilmaan abbaa tokkooti, ilmaan haadha takkaati irra caalaan keessan. Yaa ayyuhan naasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa waja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila lita'aarafuu inna akramakum 'inda Allaahi atqaakum. Kana dubbiin. Yaa ilmaan Aadam, nuti dhiira takkaa fi dhalaa takkarraa isin uumne, Haawaa Aadami. Lammii xiqqoo fi guddoo isin goone, lita'aarafuu akka wal beeytaniif. Irraa caalaan namaa sababa lammummaa. Yaa Faaximata intala Muhammad jee jannabiin sallallahu alaihi wasallam. Lubbuu tee ibidda jalaa baasii awwaa takka siin godhu. Hunoo dhaloonni caalmaya nam tokkoon kennu kajuu kana. Hayyee, yaa Faaximaa adaadaa nabii ja'an, lubbuu tee ibidda Rabbii jalaa baasi jedhanii. Yaa Abbaas adeera nabii ja'aniin, lubbuu tee ibidda Rabbii jalaa baasi jedhanii. Yaa Faaximaa intala nabii, lubbuu tee ibidda jalaa baasi jedhanii. Sabaan nu duulee maqaa amantiitiin sababa keenya saba keenya duulanii, wallaahi dachiin ta Rabbiiti haraam sirra godhaa, barakaa Rabbi sin dhoorkin. Dargaggoon kanaan laal laal shee abalu waan isaan galinii jira jettee dararamtu. Wallaahi Rabbiin na xibee sitti hin qabin. Dargaggoon dubbii dhoyfattee haasawni tokko tokko si moohee waan sin galinii jira. Wanni naan galin maaltu jira? Wanni sheekkotti hin galin maan qaraasisin ati isa san jettaan duuba. Ee, ijoollee teenya, saahibban kiyya, waan haasa'amu jira. Haasawaan an haasawu kana hunda ni beeytan, dhageessanii jirtan. Akka namaa dabarsitaniifiin dubbadha asirratti. Akka namaa dabarsitaniifiin dubbadha asirratti. Baarakallaahu fiikum, kabajamoo. Ilmaan Islaamaa, namni diin bikka biyyaan gahu ka waadda namaa baasu isin ta'uu qaba. Ka dawaa namaa ta'u, ka qoricha namaa kennee dhukkubsataa wal'aanu isin ta'uu qaba. Namni wal'aanamuu qaba. Waa'ee sabaatii fi shari'aa wal ilaalchisee wal'aanamuu qaba. Qixa sirriitiin wal'aanamuu qaba. Laal, maal gootan seete? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Faaximaadhaan lubbuu ta'e bitadhu ja'aniin. Dubbiin dubbii sabaatii miti jechuudha. Namni naman caalu sabaanii Ibnu Teemiyaan akkiyyee. Akkiyyee. Majmuul Fataawaa isaa qaba. Kitaaba Rabbii keessatti sababa biyyaatii fi afwan, sababa shanyii, sababa dhalootaa namni tokko hin faarfamne, hin arrabfamne. Faaruun qabu, arraban qabu, kalaas. Maqaa fi biyyi faaruun qabu, arraban qabu. Fadliin ammoo eeysa? Al-iimaanu wa taqwaa. Al-iimaanu wa taqwaa. Kitaaba kamii qaba? Liyaddabbaruu aayaatihi kitaaba jiru. Hasaadu sab'i sanawaat. Laffaatii ama 7 jechuudha. Ulamaa itti laffee akkasiin si'aa maqaa kitaabaati. Akkana jettee intarneeta irra barreessitu ni buufta. Achirra Suuratul Hujuraat suuraa kana keessa jira kunoo. Maal kaju? Maqaa dhalootaatii fi sababa sabaatii namni tokko hin arrabfamne, hin faarfamne Rabbi biratti. Iimaanaa fi Rabbi sodaa malee. Namni sababa sabaatii fi waan akkas akkasiitiin diin Rabbiitti naxibii nama qabee, ati duuba akkana jechuu keetii, ati duuba akkana jechuu keetii, ati dhugatti yaaboo haa Rabbi sodaannu, ilmaan Islaamaa. Asirra deebi'ee Quraana keessa Rabbiin keenya Haawaa Aadam irraa isin uumne, caalaa nama caalu jechuun nama Rabbi sodaatu. Namni lafarra jiru kun guutuun isaa ilmaan haadha takkaati, ilmaan abbaa tokkooti. Walaa Araba, walaa Habashaa, walaa Itoophiyaawii, walaa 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 walaa. Wanni lafarra jiraa guutuun, wanni kaabaan naanna'u jiru kun amma Oromiyaa qofa. Haa, ummata biyya tokko qofa. Intarneeta irra barreessi, barana hajji mee biyya meeqaa dhufe, nama meeqaa dhufe jiin. Laal, magaazni kee sirriitti sha godhee haa muruuf hin deemaa beeki. Nama maqaa sabaatiin shari'aa Rabbii dhiibuuf qoricha kennuu akka dandeessu, lilmeen ta'e lilmee fayyaa nama dirtu haa taatu. Jeynummaa akkasiitiin ilmaan Islaamarraa fedha. Asaabaan diiniif jihaada godhan, isinis beekumsa qabdanii fi gahee qabdaniin jihaada diin Rabbii kanaaf akka gootaniin isinirraa fedha. Barana hajjii ka dhufe Oromiyaa qofa as jira. Haya, xaanni kun sababuma saba maqaa amantiitiin saba isaanii dhiibame, aadaa isaanii sababa isaanii balleeffame. Laa, akkanarra deebi'ee beekumsa barbaanna, tanaaf hin jedhu. Haya, wanni as jira kun walitti dhufeenyi isaa maal kenna? Nuti ilmaan haadha takkaa, ilmaan abbaa tokko. Dhaloonni keenya tokko. Waa biyya qooddu san dhaabdeeti maal goota? Hundi banii Aadami, Haawaa Aadamirraa uumamne. Nuti ilmaan haadha takkaati, ilmaan abbaa tokkooti. Caalmaya namaa namni fedhe biyyaa fi saba nuun lakkaa'ini, Rabbi sodaa fi iimaana haa nuu lakkaa'u. Intaal mawduu dhumate. Hangana qofa silaalaal irraa muranii erganii, sabaa fi dhalootaanii miti caalmayni, Rabbi sodaa, iimaana. Biyyaa fi dhalootaa fi saba yoo barbaadde, ilmaan haadha takkaa, ilmaan abbaa tokkooti, Haawaa Aadami. Arafa dhaabbatuu keessa sanii jira, hajjiidhaaf walitti qabamuu keessa kana mallatteesse, right, kana mallatteesse. Amantii Islaamaatiif amantii aadaa teenya dhiibe hayyuu dachiin garaan si haa galtuu jettaan. Duuba beekumsa gayaa kana booda abbaa fedhe haa ta'u, gaafa Badrii ilma abbaa dhiyaate hin jenne. Hee, Ubeydaa, hayyee, abbaatu ilmaa dhiyaate hin jenne. Barbaadee dhabe, Abii Bakrii jedha. Ilmi sun eegasii ni amane. Hayyee, akka nagaa dubbiin oo ashiira ta'um lammiin lammi baate akkasi dubbiin. Yoom dubbiin akkana akka wallaalaan Facebook irra nuu barreessee amantii Islaamaa diin keenya dhiibe? Laa yaa safiiha, dubbiin akkasii meettan. Duuba adillaan na amansiisi yoo siin jee, isin guututti Haawaa Aadamirraa uumamtanii, ilmaan haadha takkaa, ilmaan abbaa tokkoo. Wanni walitti qabame kun guutuun lammii takka qofaa miti. Achi gowwoomte jiin. Nama wanni jedhan banii Aadam, afaan isaa lakkooyteen fixxu, bifa isaa lakkooyteen fixxu, gariin akkana, gariin ka fuulli akkana mokkam, kaan ka irreen isaatiif ilaal mormi kuni jiboota fakkaatu, gabbata guddaa jechuun yaa beekamu. Kaasiin nama dhawu, achi nama buusu, kaan akkanaatiin jira, kaan dheeraa jira, kaan akkanaatiin jira, akkanaa khalaas akka Rabbi godhe anasumatti hin dhaabbadhamma. Hayyee, maa ashbaal baarihaa billaylatil maadiyaa jee jan gaafa kaan. Halkan edaa way halkan halgaddaatiin wal fakkaata akkam jee jedhanii jedha. Asirra deebi'ee lammii adda addaa fidee asitti nama afaan isaa lakkooyitee ati hin finne. Mee mootummaa kami mootummaan barana hajjii namni tokko hin dhufin? Duuda dachi irratti irra naa barreessi jiru. Kana egaa. Haya, asitti eenyu gargaarsaa kun guutuun deemee jetteeti? Akkanaa miti. Maaliif dhufe malee, inna akramakum indallaahi atqaakum. Yoo biyyaa fi sabaa fi dhalootarraa lammii teenya qoratuu barbaadde, nuti ilmaan haadha takkaati, ilmaan abbaa tokkooti. Caalmaya keenya yoo nu barbaaddan, inna akramakum indallaahi atqaakum. Nama diin Rabbii sababa waan biroo dawoo godhatee diin Rabbii dhiibu, wallaahi humaa Rabbiinuu sin jiraachisu, nutis si wajjin jiraannu. Sirraa usuumo warri baaxiluun usnee, isin warri dhugaadhaa ustanii jiru. Ka baaxiluu itti yaadee dubbata. Ati ka gargaarsa Rabbii qabdu, ka diin Rabbii mi'aadha qaba, baraka qaba. Mi'a qaba, baraka qaba. Hayyee, namni. Naggaduu fedhe diin kana haa naggadu laal. Namni carraaquu fedhe diin Rabbii kana haa carraaqu. Moototaa fi sheekotii kamtu irra kabajaa qaba gizee kan laaltati? Ha? Akka deemtii bara. Sheekkan keessaa ka diin jabeessu, ka hamilee diin qabu akkasuma wal caala, akkanuma kutee gara. Qooda Rabbiitiinis safaree bara. Qaalommina diin kun qabu maaliin siin jeereef? Wanni lafarra jiraa guutuun Nabi Muhammad irra nagaa rahmata buusuun jenne. Du'a Shee Aadam Tuulaadhaa hoggaan siin jiru. Mootiin addunyaa akkasimmaa kabajamuu dhabe, dubbiin dubbii maaliiti? Nama tokko qaalommina isaa baruu yoo feete, meeshaa maaliin naggadaa? Ji'i qoradhu yan. Maal dalagaa waan inni dalagu san? Haaya, arraaf asumatti hin dhaabaa. Waffaqa Allahu aljamii'a, hunda Rabbi haa gaxxamsiisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.